Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuuni akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube channelii Soofuma Raap. Har'a video tokko qabadhee isin dhufee jira. Akkuma baay'een keessan beektan dhiyoo kana keessa AdSense'n fuula itti doolara hojjettan yookaan YouTube irraa doolara itti hojjettan kan guyyaa tokko kan ji'a kan waggaa tokko bakka itti ilaaltan jechuudha. Foormii teebilii amma screen irratti isinitti agarsiisaa jiru kana jijjiiree jira. Egaa kanaan dura guyyaa keessatti YouTube channeliin keessan doolara hangam akka hojjete bakka kanatti teebilii kanarratti yookaan gabatee kanarratti ilaalaa turre jechuudha AdSense irratti. Amma immoo bifa adda addaatiin dhufaa jira jechuudha dhaggeeffattoota kan koo AdSense'n akkuma asirratti argartan warroonni bifa kanaan isinii dhufee jira. Warroonni bifa kanaanis isinii dhufee jira jechuudha. Warroonni gabateedhaan akkuma kanaan duratti isinii dhufus jira. So har'a waa'ee kana ilaaluudhaaf dhufne jechuudha. Egaa wanti kun maalidhaa fi maaliif akkas ta'e wanta jedhu tokko namoonni baay'een keessan na gaafatanii jirtanii warroonni keessaanis na gaafatanii AdSense'n kan koo na jala maal ta'e warroonni jettanis jirtanii rakkoo tokko hin qabu jechuudha. Hundinuu isinitti agarsiisa har'a akkam akka ta'ee fi maal akka ta'e tokko tokkoon isinitti agarsiisa. Mee jalqaba Google Chrome keessaa seennuti. Bakka search barii kanarratti Google AdSense jettanii search gootan already akkamitti seenuu akka dandeessan kanaan dura isinitti agarsiisee jira. Desktop site kana immoo asirratti tuquudhaan desktop site kana ibsuun dagatinaadha. Yeroo hunda kana isinitti himee jira. Ergasii immoo Google AdSense kan jedhu kana keessan seentanii Google AdSense kan jedhu kana keessan seentanii ergasii akkuma argartan kan koo bifa kanaan naa fide jechuudha. Kan koo bifa kanaan dhufa. Namoota baay'ee garuu bifa kanaan dhufaa fi hin jiru. Kun maaliif akka ta'e wajjin ilaalla. Namoota tokko tokko immoo haala kanaan dhufaa fi jira jechuudha. Dhaggeeffattoota kan koo bifa kanaan dhufaa fi jira. Bifa kana yoo isinitti dhufe continue qofa jettan jechuudha. Continue jettanii gara kanatti isin fudhata. Asirratti immoo dhaggeeffattoota kan koo bakka website kana duwwaa bira dabartanii gabatee kana ergasii bakka kana right gootanii ergasii mooda kana dhuftanii yes ka jettu jirti. Yes ka jedhu kana click gootanii ergasii starting using AdSense ka jedhu kana click gootan jechuudha. Salphamatti gara natti isin fudhata jechuudha. Dhaggeeffattoota kan koo bifa kanaan isin dhufa kiyya duratti argitanii jirtanii kan koo normaladha. Nama tokko tokkoof immoo bifa kanaan dhufaa jira jechuudha. Dhaggeeffattoota kan koo akkuma asirratti argartan bifa kanaan dhufaadha. Baay'ee tokko isin rakkisu asirratti payment keessa seentanii jechuudha. Dhaggeeffattoota kan koo doolara keessan hangam akka hojjettan ilaaluu ni dandeessanii jechuudha. Dhaggeeffattoota kan koo doolara hangam akkuma asirratti argartan hangam tokko akka hojjettan ilaaluu ni dandeessanii jechuudha Google Chrome keessan irratti. Egaa akkuma asirratti isinitti agarsiisee jechuudha bifa kanaan sirreessuu ni dandeessan jechuudha. Warroonni bifa kanaan isinii dhufu bifa sadii qaba jechuudha. Yeroo ammaa kan wantoonni kunniin yeroo booda akka sirraa'uudha AdSense wajjin chat irratti barreessee fi ture sababni maaliitiif akkana ta'e kan jedhu namootni baay'een keessaa waan na gaafatanii walii barreessan jira. Normaala rakkoo tokko hin qabu itti fayyadamuu kan kee qofa itti fufiidha kanaan jedhan jechuudha. Dhaggeeffattoota kan koo garuu wanni isin beekuu qabdan dhaggeeffattoota kan koo asirratti kaffaltiin kanaan dura guyyaa tokko kan guyyaa torbaa kan ji'a maal ilaaluun ni danda'ama ture. Amma immoo kan ji'a tokko qofaadha ilaaluun kan danda'amu. Kaffaltii keessa ilaaluu yoo barbaadan immoo asirratti kan ji'a qofa ilaaluun kan danda'amu ammaan booda jechuudha. Kan ji'a tokko qofa ilaaluudha kan danda'amu yookaan ji'a lamaa jechuudha. Walitti kuufamee dabalee kan torbaanii kan guyyaatti hojjetan AdSense irratti ilaaluu dasumaan danda'amu. So haala kamiin ilaaltan jechuudha. Warroonni bifa amma duratti isinitti agarsiise kanaan kan isiniif dhufe asirratti sarara sadii kananitti hixanii ergasii immoo asirra dhuftanii payments ka jedhu jira. Payments ka jedhu kana kilik gootanii ergasii kaffaltii keessan asirratti hangam akka geettan ilaaluu dandeessanii kaffaltiin keessan kan ji'a hunda asirra isiniif ta'a jechuudha. Garuu asirratti wanti tokko wanti isin beekuu qabdan dhaggeeffattoota kan koo AdSense irratti wanti isin beekuu qabdan ammaan booda seeronni tokko tokko jijjiiramee jira. AdSense keessan irratti galii kan ta'u kan ji'a tokko keessatti hojjettan galii gara AdSense keessanitti galii kan godhu kan ta'u jechuudha. Akka lakkoofsa isaaniitti isinitti himaa guyyaa torbaa hamma guyyaa 12 keessatti galii ta'a jechuudha gara AdSense keessanitti. Kanaan dura kan torbaanii kan maalii ilaalaa turtan AdSense irratti inni sun jijjiiramee jira. Ammaan booda maal ta'a jechuudha guyyaa torbaa hamma 12 gidduutti akka lakkoofsa isaaniitti akka biyya keenyaatti miti akka lakkoofsa isaaniitti guyyaa torbaa hamma 12tti gara AdSense keessanitti qarshiin isin ji'a keessatti hojjetan galii isiniif ta'a jechuudha. Baasuun kan danda'amu immoo akkuma baay'een keessan beektan guyyoota hojii isaanii jechuudha. Guyyaa hojii isaanii kan jedhaman guyyaa 21 hanga 26 guyyoota 5 keessatti gara akkaawuntii keessanitti qarshiin isin hojjetan galii isiniif ta'a jechuudha. Egaa haala kanaan jechuudha dhaggeeffattoota kan koo bifa kanaanis warra isin dhufe bifa kanaanis warra isin dhufe wanni tokko wanti isin yaaddeessu tokko illee qabu normaalidha. Wanni tokko wanti isin dhiphisu tokko illee jiru haala kanaan anillee feedbackiin isaan irraa argadhe haala kanaan isaa wajjin haasa'uudhaaf normaal akka ta'edha kan natti ibsan. Kanaaf wanti tokko wanti isin rakkisu jiru bifa kanaan sadeen iyyuu dhufe haala amma isinitti agarsiise kanaan sirreeffachuu ni dandeessan jechuudha. Egaa yeroo itti aanu immoo guyyaa keessatti hojiin isin YouTube irraa qarshiin argatan guyyaa tokko kan torbaanii kan ji'a akkamitti ilaaluu akka dandeessan immoo yeroo itti aanu immoo qabadhee viidiyoo isiniif dhufa jechuudha. Kan guyyaa tokkos kan ji'as ilaaluu ni danda'ama. Yeroo itti aanu viidiyoo itti aanu keessatti qabadhee isiniif dhufa. Egaa viidiyoo kan koo kanarraa asirratti xumuree jira. Yeroo biraa viidiyoo biraatti walitti deemna. Warroonni YouTube channelii kanaaf haaraa taatan immoo subscribe gochuun ammaatiiwwan keenyatti dabalamadha. Akkanumallee viidiyoo kana like share gochuun dagatinadha. Yeroo biraa viidiyoo biraatti walitti deemna. Horaa bulaa.